Ji'a meeqa muluun araarsine jennee taa'aa kan baane kinoo dadhabbiin keenya lafa bade. Sa'idoon intala jaalatu sanbata guddaa qubeellaa godhuufii danu beeksise. Dadhabbiin keenya simmararu Sa'idoo. Sa'idoo fi Sumayyaa araarsina jennee jedhanii maamishaan maal jedhan jettanii jedhaniiti. Asii ka'anii kinoo Gondar waliin deemanii, Bahar Daar waliin deemanii, Dirree Dawaa waliin deemanii, Finfinnee waliin oolanii bulanii, Adaama bichaan deemne ayyuu waan jirtuuf ishee sodaatan. Ji'a meeqa muluu araarsuu dadhabanii amma kinoo sagantaa qubeellatiif waamaman. Nagariin akkas ta'e Sa'idoon waggaa keessatti jaartii lama fuudha jechuudha. Ormi takkaa fuudhuu dadhabe. Dhiironni keenya akka Sa'idoo kanatti yaa jedhanii jiru. Naguma isin nagu galgaleessitani dadhabbii maamishaatu marare bar. Araarsuu dadhabamuun araaramuu dadhabuun ayyuu qabbaneessuu dadhabuun ayyuu tasgabbeessuu dadhabuun Sumayyaa fi Sa'idoo walitti araarsuu dadhabuun hayda bishkala katiir hayda maamishaa mafisee shuu hayda. Nagaa galgaleessitanii isin naguma hoyyuma fayyaa dhakinoo sagantaan qubeellaa sanbata guddaa jedhee jira Sa'idoon. Laayik gochuun dagatinaa meetaa laayik godhaamee cidhallee isin waamanii cidhamoo isin biraan ga'anii. Kanaafuyyuu ayyuun na nuffisiisteerti. Ayyuun na salachaatee jirti. Yoo tumamti mana dhaabbattu. Kaameeraa boodatti illee gorsee dadhabe. Kaameeraa fuulduratti kan yeroo haasofni kan nagaa fakkaanna malee waan akka nagaan hin jiru. Ani akka nama jaartii qabuutti jiraachaa hin jiru. Uffata kiyya nama miiccisiisa. Nyaata kiyya alaa nyaadha. Yoo waan xiqqootti dubbadhe mi'uuffattee gara maatii ishee fiigdi. Kanaaf amma intala yoo tume kan hin muufan akka haadholii keenyaa duratti sanitti yoo tuman mana isaaniitti figatta'an intala qalbii qabeetti intalan jaaladhu sanbata guddaa qubeellaa godha sagantaa ajaa'ibaa godhee garuu akka ayyuudha cidha godha sanitti godhuu dhabuu danda'a maaliif haganumatti waggaa keessatti yeroo lama godhaa namni illee naan jedhanii cidha ayyuu sallaalee ayyuun hojjetti bu'uun oolu saniif akkasitti akkas taate kanaafuu amma sagantaan qubeellaa sanbata guddaa isin bira gaanuma jedhee jira. Rifachuun ammaka ayyuun korooreksiin dhuguun ammaka innaante korooreksii adaama keessa balleessuudha malee amma ayyuun hin danda'amtu. Hundaafuu amma jaartolee kiyya lamaan irraayyuu abdii uftee Sumayyaallee gaafa duraa koottu ennaan diddee itti mee jedhnaan diddee asii kaatee numaayyuu biyyaa baate ani immoo achi deemee amma qarshii hin qabu kanan ittiin barbaadu ishee barbaadutti qarshii koo kiisii kiyya galaafadheen jira amma ishee barbaaduu hin danda'u kanaafuu ani jaartii akka nama qabneetti jiraataa jira waan ta'eef amma jaartii fuudhe takkattii sana fuudhe waliin nagaa kootiin jiraadha lachin irraayyuu abdii kutee jira ayyuullee gorsee dadhabee sirraan jirtu viidiyoo ani guyyaa gadhiise san irratti natti muufattee ammayyuu mana hin jirte tumamnaan manaa deemnaan dhiirri nama barbaaduu nafi manaan bayinaan jenne maamishaa jedhan immoo hin jenne gaafa dhiirri isin tume manaan bayinaan dhiirsi barkana ati tumamtee gadi baana dafee tan biraa fidata sinumaayyuu Sa'idoon duratti itti yaadina nuffisiisteerti dadhabee jira. Kanaafuu Sumayyaallee itti mee diddee biyyaa baatee kana booda isheen barbaadu ijoolleen illee gaafa guddatan abbaa jedhanii ni dhufuu kanaafuu bakka kalas dhumatee jira. Dhiirri abdii kutannaan kutate. Dhiirri ijoollee baay'ee qabuyyuu erga wal dhabanii adda baanee nagaa isaatiin jiraata. Ani immoo hangaan barbaaduu qabu barbaade baay'een waliin deeme balleessaa kiyya jedhee dhiifa manaa godhe jedheen yoo barbaadde waan ani barbaaddu si guutaa yoo ayyuullee akkan hiikuu barbaadde nan hiika jedheeni. Isheen garuu dhaga'uu didde. Namni gorsa namaa dhageessee namni ishee jajaa waan akkasiiti jedhaniini ayyuun akkasi gooti jedhaniini ayyuullee oo kan akka hiikuuf barbaadde nan hiikadhee ture ani immoo akka nama jaartii hin qabnetti hagayoomitti jiraadha. Dhugaan akkamitti jiraata baate osoo dubartiin akkasii jaalatte akkanatti barakiinaa si dhugdu indees tikikkiliin ammaan sirriidhaan kana mitiire dajanii firan jechuu koodha. Araarsuu dadhabuu keenya garuu mishkila kadii faayidaa mishkila maafisee naante. Maal jettan isin amma ayyuun korooreksii adaama keessaa balleessin ayyuun dhuguurraan gortu naante innaa Sumayyaan immoo asii deemee Yemanitti mana namaa galee hojii hojjedha kan jettu isin sobdii sobaa mana madaamii hojjedha kan jettu sobaa muudii isinitti qabatti kan isheen rakkattu Amazon taane gaafa ani bakka tokko jireenya kiyya qabadhee hojii yuutuubii dhiistedha gaafa sanii ilaallamuu fi amma garuu viidiyoo ilaalamaa fi osoo haga isheen argattu sinitti mee siniyyuu ni rifachiisa ni argatti ni sobdii osoo dhabdee immoo asiif achi akkas olii gadi hin deemtu innaa immoo namni ishee akkas jedhu dhaga'ee sababa keetiin rakkattee sababa keetiin ijoollee rakkatanii ijoollee kee baattee olii gadi joorti sababa keetiin mana ormaa dalaguu heddeedha inni baay'ee na waqqasaa jira namni akkana jibbuun taasisini amma yuutuubii irraayyuu waan gaarii argatti.
Innammoo yuutuubii bantee jettu kana gurguraa jirti waan baay'ee argatti. Namni yuutuubii irraa akkas argatu anillee yuutuubiidha mana madaamii dalagu miti hojii biraatiyyuu hin dalagu kana. Kanaafuu isa kana moodii isin qabatti ni soobdi. Amma ni argatti viidiyoo isheen ilaalama. Kanaafuu isa kana moodii isin qabatti isa kana immoo akka namoonni na jibbuuf hin taasisini. Namni illee keessa nadheekamaa jira akka waan rakkattee sababa keetiin akkas ijoollee waliin rakkattee fakkeessitee isheen akkas dubbattee sababa saniif namni natti dheekamaa jira. Garuu booda ni rakkatta. Gaafa kam gaafa inni tasgabbaa'ee intalattii jaalatu san qabatee qubeellaa godhee fi jaartii isaa godhatee intalattis tasgabbooftu sun eessaas baati ka eessumaas baati tasgabbooftu sanitti qubeellaa godhate sana ishee fuudhee nagaa waliin jiraate gaafa sani warri ammasii jechuun kunillee dhiisaa siif hin laalanii gaafa siif hin laalamne san immoo ni rakkatta. Kanaafuyyuu amma rakkattu booda rakkatta. Ani immoo abdii kuteen jira kana booda kottee kiyya kaasee sin barbaadu jedheeni. Inna sanbata guddaatti na fidaadhaan isin waamamne ana malee imma bishaa malee andi ሰው አልተጠራም. sanbata guddaa qubeellaa sagantaa isaa irratti sayidoo irratti akka argaman kabajaan waamamanii jiru. Ajaa'iban jettaniire. Oduu bicha araarsu dadhabuun maamishaayyuu maafi faayida. Innaa gaasochi qomna gariitti wandeebu jechuudha. Innaa kazinnan intala qalbii gabeetti intala tasgabbooftu intala abbaa warraa warattu intala jaarsa gaafa garuu kutellee mana ambaane jedhe ka gaafa san immoo intalli ati jaalatte tun mana baate taana sitti kaana sayidoo beekika. Innaa eenyudha ittiin beesan eenyudha jennaani gaafuma san argitaan. ሲጀመር ሰይዶን ይልህ ንጃለት ሚኢጅ ሰላለ ወጀ ከሰላሉ እናንተ እንጃልና ያስታውቃሉ እኮ ነም ንጃለት እኮ ነው ይጀራህም ቤክስ ሰበር ከነስ ጎዳይ ይል አከነ ጀ ከሰላለን እሺን ገድ ይትላፍት እሺን ሞ እና ሰው ጀ ከሰላልት ይትስ ፍቅር ትክክለኛ ትሩፍ ላይ ጃለላት አካሲት ኪኖ ጋይሶችዬ አዩ ሚዲያኖ ርፈት Dua barang kesecha tu rekam mental itu mal tadi ayu ni memang perkina lucu. So akkasitti eenyudha jennaan ini gaafa san argitadhe ni sagantaan guddaa ta'a gaafa sagantaan isinii gadhiifama hundaafuyyuu akka jennaan intalattiin yaadan tarte yaadan tarraani nati maal jette kanarratti jennaan yeroo tokko iddoo kennee fi sumayyaan illee aartii akkas ta'a taate ta'a kanaafiyyuu yeroo kenneefiti osootti dubbattanii wayyaan illee natti tolu osootti isin dubbattanii araramtanii akkas naaf intalattiin garuu tasgabbooftuu fakkaatti kaabbeessan ishomaaf qubeellaa godhuu dabar maqaan ittiin dhimne malee ija keessa lallaale eenyudha ennaan hin gaafsan argita jedheeni innaa tasgabbaatii kan sumayyaa kan waliin immoo aasaa jedheeni innaa ka gaafa sirkute manaa baate taanaan intalattiin manaan baatu tasgabbooftuudha nama naa taatu nama bultii qabatu qoree waa baay'eedhaan ilaale jedhee jechootuma guyyaa sanitu hillim isa godhe sayidoo hillim goosisuuf kaama sanbatatti qubeellaa godhuuf jechuudha. Bakka kana booda sayidoon kan biraas ilaalu kan biraas hin fuudhu kan fuudhe irraa abdii kutee kan fuudhe waliin kanan fuudhu heduu waliin nagaa kun jiraadha gaafa nikaa godhee fi booda ofii cidha gochuu dhiisaa nikaa godhannaa waliin jiraadha nagaan tasgabbaa'ee dhiirsa ta'ee nagaan jiraadha. Fuudhe abbaate hanga yoomii kophaa ga'ee jiraata. Sitti fuuna dhufne qubeellatti hin argamna nuti. Ayyuu bicha barakina irraa dhoorgi jabaadhu malee silaa abdii kuteerra eenyutu irraa argannaan ta'e. Hundaafuu amma viidiyoo kana argiteen maayyuun aartii mirga isheetti abdii irraa kuteera jedhe. Geeruu beeza tuumamtee gaafa sayidoo situme manaa baatee sittiif nuti ilaala. Yaa dhoodhuun jettani hundaafuu gaa'isochi baay'ee sin jaaladha. Baay'een isin kabaja. Warra fuudhu haa fuudhanii. Ayyuu barakiinan jala haa badu nagaa ishee haa taatu isheen illee daa'ima barbaadetti heerumuu hin dandeessi. Kan fuudhe haa fuudhu kan hiikellee niikini kan jibbillee haa araaramu. Sanas ta'e kana gaa'isochi viidiyoo biraatiin hanga dhufutti nagaan tura. Laayik gochuun dagatina sabskiraayib taasisaa. Immaan bishaan ofitti aaranii jiru. Akkamitti hojiin isaanii milkaa'uu didheeridha. Haala oduun jettanii gaa'isochi waa'een isin jaaladha sabskiraayib godhaa ishee maalochi. Sayidoo illee waggaa keessatti lama fuudhe.